أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي الكرم وعلى آله وأصحابه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. وبعد، أيها الصائمون والصائمات، قبل كل شيء نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وها هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وممشاتم. فيا أخي في الله، وبلينك يا خان إسلاما، حالي سنتين أولتن نما ربي أمني هندني جمتشيسا ما ليا ربي قد سبحانه وتعالى دل خلقي غنتي أمنيتو. خناب بلينا آخرة وهم دون رب سبحانه وتعالى، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. إكون إسني خن الرجلة أفقلشا، إكون إسني خن الرجلة أفقلشا، لأزيدنكم إسني فين دبلج رب سبحانه وتعالى. ميقلة ربي فاقلشنو. فكم منا وبليين كين يراميك أنتمي والرب ردين قدام مسجد خناس تيخم برا hirpha isaa maxxansee wajjin sagadaa ture. Asiis tahee iddoo biraa, asiis tahee iddoo biraa kan duba inshaallah akkasitti isinii wajjin sagadaa turan. Kan arraan tana hirpha isaanii san biyyeedhaan nyaadhame meeqaamtame jechuudha. Kanaaf nuti duba rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan kiyya rabbii keenyaaf galata galchinaa jechuudha. Fakam minna meeqaantami abbaa ilmaanii kan kaleessa akka keetitti abbaa ilmaanii ture, ilmaan gannaqee hujubatti kan gale meeqaantami jechuudha. Fakam minna meeqaantami kan akka keetitti ilma ture haadhaa fi abbaan isa malee hin qabne kan arra duba inni biyyee uffatee haadha abbaa isaan qullaafanii jechuudha. Fakam minna meeqaantami duba obboleeyyan keenyarraa kan bara dheengaddaa ilaa hanga arraa yaaddoon isaa baatii ramadaanaa arra haadha biraa wajjin haadhaa fi abbaa biraa carraan jireenyaa fageessee jechuudha. Jiruun takka gadii takka olii, garuu barana haadha xiyyaa wajji soommanuun qaba, barana abbaa xiyyaa wajjin soommanuun qaba, osoon iyyaa tana qabuu kan akhiraa deeme meeqaantame jechuudha. Kanaaf galata rabbii galchuun naafi isin kanarratti dirqamame. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Galata rabbii guddaa akkasitti haa galfannu. Obboleeyyan kiyya, mawduu darsina al-yawm, fakkeenyaaf darsiin arra ballamne waliin maali jennaan, mee eenyu isin kana keessaa naa deebisa? Darsii guyyaa irraatiif ballamne daqiiqaa gabaabaa tokko keessa waliin laalla kaniin jee laa yafuutannaka sin dabrin mata duree juu waliin laalle. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Ammallee sin dabrin maan jaa, ammallee laa yafuutannaka yaa akhii fillah, yaa obboleeysa kiyya jaalatama, yaa obboleeytii tiyya filatamtu, sin dabrin. Maali inni dhiiroo? Ammallee sin dabrin sayaa dhiiroo maali? Wallaahi sin dabrin, laa yafuutannaka sin dabrin. Maali wanni nan dabrreettee kan ati yaadaa turte san? Laa yafuutannaka haadha shahr illaa cala alfaa'ida, bu'aa takka yoo buuste malee baatiin ramadaanaa akkanumatti sin dabrin. Walii gallee? Laa yafuutannaka haadha shahr illaa cala alfaa'ida, bu'aa takka yoo irraa buuste malee baatii ramadaanaa akkanumatti sin dabrin. Takka jiitu mana jalaa qabi. Laa yafuutannaka cumruka illaa cala alkhayr, umriin ati qabdu tun khayrii irratti yoo taate malee si duraan dabrin. Umriin ati harkaa qabdu yaa obboleessa kiyya, duba nama barana bara dhufun baatu ja'uun irraa rabbi sin taasisin. Duba sirritti mee aamin jedhi. Laal laal, barana warra amata dhufun baatan ja'uuni baay'achuu mala. Akka obboleeyyan keenya barana walit dhaabbatanii akhiraa yaanitti nama meeqaantami kaatini du'aaf hin eeyne kadu, nama meeqaantami ati baranan baatu kajee abqaahu Allahu jalla wa'ala, rabbi kaasiin eege. Duba yaa subhaanallah. Way dalagaan Rahmaan akka feete qabdi. Yaf'alu Allahu maa yashaa'u biqudratii jalla jalaaluhu. Dandeeytii isaatiin waan fedhe dalaga. Dandeeytii isaatiin jalla jalaalu waan fedhe dalaga. Kanaaf obboleeyyan kiyya, amma ammatti umriin tee sin dabrin, yoo khayrii irratti taate malee. Ammallee laa yafuutannaka takbiiratun salaati subhi, hidhannaan salaata subiidha. Walii galu jirra. Masgiiduma kana jettee hin yaaddawin, masgiiduma si dhiyaatutti laallalla, masgiiduma si dhiyaatutti takbiirtaan salaata subiidhaa sin dabrin. Mee nan dabartu namni yoo harkanaa baas. Allahu akbar. Onnumarraa harka baafteemi. Baarakallahu fiik. Sin dabrin, sin dabrin. Laa yafuutannaka takbiiratul ihraam, takbiirtaan hidhannaa salaata, hidhannaa imaamni akkanatti Allahu akbar je san sin dabrin. Barana takbiirtaan si jalaan bahin. Laa yafuutannaka salaatu taraawiix, barana salaanni taraawii sin dabrin. Walii galu jirra. Barana salaanni taraawii suma jalaan bahin. Feetu imaltuu deem, feetun deeminii biyya jiraadhu, laa yafuutannaka nu dabruu hin qabu. Ejjennoo kana naa qabadda. Carraadhaan geewuun jaalannee sitti hin fakkaatin. Jibbee jara guuree dheengadda nama ilaa kalee akhiraa deemaa ture, nama ilaa kalee biyyee irratti uwwisnee deebine, Rabbiin jaalateeti akhiraa oofe. Maaliif ustan jiran jaala jibbeetii? Rabbi jibbeetii? Rabbiin jibbeetii miti, carraan isaa dhume. Arra alhamdulillah carraan kiyyaa kee hafeetu as hafe. Akkana dabru qabaatu carraan kun. Itti fayyadamii bira dabrii, dhaamsa kiyya duba. Laa yafuutannaka al-azaan, azaanni subiif azaanamu, azaanni salaata kamiifuu azaanamu isa jalaa deddeebisaan jenne nabi. Barana sin dabrin. Laallal, azaana hogguu imaamni Allahu akbar, Allahu akbar hogguunni jee jalaa deddeebisuun sin dabrin. Barana narraa katabaa deem. Qaaxiraan itti bule sagantaa kana narraa katabi duba. والدعاء بعد, du'aa'ii azaana booda godhamu yaadattanii miti? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعث اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أكم سيدبر تدبا سيدبر قدي يوم بر بري يوم برين برنا خوج لا تنجرو وليف قال لي خوج لا تنجرو إذن الراجل أبو بري مد إسا مد دعائي كان الرابرتن فولدور لفايزني خاوتين. بارك الله فيكم. أما اللي سندبرين مالي ديرو والنت آنو المحافظة على الصلاة الجماعة، صلاة الجماعة تيفتشون سندبرين برنا، خيستو خصوصا في هذا الشهر. باتيتنا خيسة صلاة جماعة سندبرين. نرى خطب دي نرى إمام قد أكفا كينيا تك أمنو إمام قد تابعي عالمة حسن البصري بيتني ها dhageeysan jechuu dhagee'uu bira kutti ni beeytaa'u jeetii yaada. Namni si wajjin amantii qabu, namni hangafa amantii ta'eetii ture, abbaa keeti, obboleessa keeti, wakadhalika qudwaa keeti jechuu, nama ati itti hidhattee nabiin dhaqqabdu tokko jechuu. Duba obboleeyyan akhiraa, isaan san akka fakkeenyaatti imaama tokko kaniin maqaa isaa isinirraa barbaadu jira. Imaama guddaa warra taabi'aa kan intala isaa mana namaa geesse eenyu naa himame? Himiyaa. Fajazaakumullah khayran. Maaliif ustan manni kun ammoo? Hoggu bakka tanarraa waa himan qabadhaa. Wahuwa Sa'iid ibn al-Musayyab, imaamu taabiciyyiin. Imaama guddaa namni san amata 50 takkaa takbiiratul ihraamin nan dabarre je. Allahu akbar. Ammas amata 50 takkaa kiyyuu namaan agarre je. Fajazaakumullah khayran. Salfii tokkummaa malee takkaan saganne jechuu ibsa. Kiyyuu namaan agarre jechuun mataa namaa gara duubaa amata 50 agarre jechuun takkaa salfii tokkoffaa malee sagannee jechuu ibsa. Barana saffiin tokkoffaan si jalaan bahin, isin warra salfii tokkoffaa jiruun baana. Isinis Rabbi isin haa razaqu duba. Kuttaniin bar. Kuttaniin haalaaftuun laalanii malee kuttaniin. Nabirraa hin dhagayin akkana jedhuba. Salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Law ya'lamu nnaasu maa fi saffi al-awwal. Osoo ilmi namaa beeke waan saffiin tokkoffaan qabdu, maafin nidaa yookaan yeroon azaanni godhamu san lallabni san wanni qabu osoo ilmi namaa kan beeku taate, hixaa buufatanii saffii tokkoffaa harkatan jedhe. Hixaa saffuma tanaa waliin caalchisuu deeman ammaas saffuma tanaa'u. Idraakum meeymanati saffii duraarraa'u saffii gara mirgaa harkachuun sin dabrin je barana. Abdii kuteeniinsa. Allahu akbar. Sin dabrinii bakka barana. Saffii duraarraa'u maaliif? Baatii Ramadaanaa tana keessa kannaa kannamtuu jira. Asirra dhaabbatanii jarri tikee ta'eera, waan ajaa'iba isinitti ta'u. Achirraa asee galan jira. Akkasitti. Akkasitti. Fajazaakumullah khayran. Allahu akbar. Namni waan saffiin tokkoffaan qabdu beeke waliin dhiisu bar jedhan. Wallaahi waliin dhiisu. Ammoo ihtiraama waliif godha. Ihtiraama waliif godha. Naa hojii jirtan isa? Yookiin nageenya lallabsiisinaa guuqaan. Laala. Idraaku ta'amiinii waraa al-imaami fi salaah. Kana gaa obboleeyyan akhiraa kan mana guutuu carraa banuuf. Mana kana guutuuf carraa banu ammatti aanu kun. Amiinii imaamni hogguu wala daalliin bakka tanaa jee, ma'amuumni maal jaa? Aamiin jaa. من وافقت تأمينه تأمين الملائكة وجبت يا رسول عليه الصلاة والسلام. نما آمينين إساتي في تم ملائكة والقتم تواقتمي جبر ربي ولا حاجة تمسيسوا. آميني تنيا في آميني ملائكة والاتها خنقوا، ربي نراها قبل آميني. دبا eega imaamni salaata raawwateen dhufinaa obboleeyyan akhiraa, akkana jechuun kiyya nafinaa jechuu miti, dursa arkamaa jechuu kiyyan dhufinaa jechuun kiyya akkasin naa hiikaa duba. لا يفوتنك أذكار الصباح والمساء. ذكري لي غنما في قلقلا سندبرين، ذكرين غنما في قلقلا كرامتو سندبرين، الرر قلتي سندبرين. على هذا المثال وصو ربي ذكروا خالد بن معيدان عليه رحمة الله من التابعيين سلفنا الصالح. خالد بن معدان والله نمسن قويا ددو. Onnee tana akkana bahu bahu na ja'a. Maaliif yaa obboleessa kiyya? Nama eega du'e laala nama eega du'e harkisaa akkana walirra deemti yaa laal laal. Namni reefka kana dhiqee waan ajaa'iba sitti ta'u quduraa rabbalizzaan qabu harka isaa gargar oofan walirra deebi'e, harka isaa gargar oofan walirra deebi'e, saa geena fakkaata. Harka isaa walirra oofan walirra deebi'e. Maali jennaan humniti gaafa jirtu ibaadaa wal barte duutullee lakkiftu jedhuba. Allahu akbar. Humniti teeta arra ibaadaa wal barte boru ruuxiilleen si baatu ibaadaan lakkiftu abshirnaa jedhe duba. Tokko asirra kaniin dabalu humniti gaafa dardarummaa ibaadaa lakkaawwatte salaatul jama'aa masgiida dhaqqabde laylii dhaabbatte gaafa ati dadhabdee dhukkubni si nyaatee manatti hafte isii awwalaa santu sii zaabamaa dhageessee khayrii ati gaafa gartee humna qabdu kasif fiideef san qabxiin sanumaa sii qabama jan nama dhaqqabatu si haa taasisu gaa. Obboleessa kiyya azaanni sin dabrin jechuu dhageesse osoo qadrii azaanni qabdu qabu mu'azzinoonni keenya beekanii ulee waliin dhiisu duba. Gaaf tokko Bilaal azaana saamamee dhageessanii jarana dhageessanii narraa katabiyaa narraa katabi. Gaafa kaan azaana saamame hoggu azaana saamamu waan ajaa'ibaatu argame duba. Subii arra nu malee Bilaalin azaanu jee warri Makkaa saame hoggu saaman azaanatti bananii eeysa haa bari'u jarana. Eeysa haa bari'u bari'u madiduwoo hanga fa'awha Allahu jalla wa ala hanga Jibriil samiidhaa ka'ee dhufee arra maaliif Bilaal azaanin azaaninii warri samii Beeytal Ma'amuuri sagadaami azaana Bilaal eegu jiranii azaana warri samiin salaanni arra Bilaal maal ta'e jedhuba edoo Bilaal keenya azaana saamame jara keenya akkasitti azaana harkat deebisanii Bilaal azaanee kan silaa qadriin guyya lamaa deemu dukkanti qadrii sa'a akkasii deemti silaa akkasitti ikhwaanii fillaa guyyaan san bari'ee dhageeyse laal waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa gabricha gurraacha san Rabbi kabaje. Rabbiin bareedina keetirraa haajaan qabu. Rabbi qabeenya keetirraa haajaan qabu. Rabbi jabeenya keetirraa haajaan qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa onnee gabricha isaan laala duba. Hangam takka tawxiida qabatte laala duba. Hangam takka diin kana jaalatte laala onneen tee duba subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleeyyan kiyya warra diin rasuulaa jaalatu nu haa taasisu. Warra bifa laalee wal kabaju osoo hin ta'in diin kanaan wal kabaju Rabbi nu haa taasisu duba. Gaafa kaan silaa Rabbi Qurayshii Araba gaqqabu baatee akka Yahudaan har'a Araba Yahudaan har'a aalama teessisuu dadhabdetti Arabaas hin teessifne duba. Gaafa kaan gaafa Bilaal nabiin keenya Ka'abaa gubbatti ol ba'ii azaanatti bani jedhuun san hoggunni chirra ol ba'ee Allahu akbar Allahu akbar jedhu. Gabrichummaan shaadaa qabate kanuma ol laalee alhamdulillahi jedhuba. Rabbii gabricha gurraacha kanaa Ka'abaa gubbaa ol ba'ee hin garsiisinii baa kiyya furate. Isaaf galanni haa galu jee bobbaleessu. Laal Araba diin kanaan akkasi gaqqabe duba. Kana fakkaate diin Islaamii ikhwaani. Diin Islaam isa kana fakkaata. Diin Islaam kana fakkaatu si dabru qabaa duba. Si dabru qabaa. Waa xiqqashoo dabaleetiin gabaabbadhaa. الدعاء بين الأذان والإقامة hin shawwadamin narra. Du'aa'iin azaanaa fi iqaamaa jidduu keessattuu baranaas hin dabrin. Barana jira bara dhufu jiraan nu carraadha barana qofa yoo ta'e dhaammannoodha. Barana qofarra yoo kan dhaabbannu taate nuuf dhaammannoodha, salaata dhaammannoo sagadii asii bahi. Tawbaa qulqullii gara isaa deebi'uun barana sin dabrin. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii, barana salaata taraawiihaa imaamaa wajjiin Allahu akbar jechuun sin dabrin. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Nama osuma ganda kana taa'uu takkaa taraawiiha dhufeen beeyne, kan hogguu biitti masgiida yaatu inni mana farshoo deemu. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Maal Rabbi na dhageessise seetan? Bara kanaa miikaan mucaa wayii tokko hoteela kiristaanaa keessa dalaga. Mucaan san akka sarraatanyaatti hulaa tana namichi ol dabru jira. Afaan furaadhaa maal harkaa qaba? Ikhwaani, maal harkaa qaba? Timira harkaa qaba. Asumarratti wayii dabarfachuu fedhe. Barana timiraan furuun sin dabrin. Timira harka qabattee timira sadiin sa Rasuula hordofuun feetu jaran. Rasuula keenya jaalattanii? Mee namni jaalattu harka naa baasi. Jaalattaa nabi? Jaalattaa? Waan inni dalage dalage. Mee galgala boru namni timira firii sadiirra furu harka naa baasi. Allahu akbar! وهو سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، سنة نبي keenyaati. Namicha irratti hin deebi'an, as deebi gamma. Timira qabatee achii ol seene kanana dhufee gurranna hasaase mucaan mana jaraa dalagu san jechuun. Inni kun guyyaa kana sarraatanyaami afaaniin ka soommanaatti mana san dalaga waan ta'eef qoonqoo dhidhiyeessa mucaan kun. Namaan guyyaa kana qoonqoo dhiyeesseef keessaa inni tokko jedhu ba'a. Namichi imma timira qabatee fakkeessuuf ol deemu kun. Saya obboleessoo, soommanni ikhlaasan fedhuu dhageesse. Dalagaan hundi ikhlaasa feeti. Salaanni ikhlaasa fedha. Zakkaan ikhlaasa feeti. وغير ذلك. Garuu soommanni harkaa fi maalii fi maalitti hin hajamu. Afaan kee qattee deeraa yoo seente eenyu si quba qabeessa malee. Kanaaf duba ikhlaasan barbaachisu jan. Ikhwaanii fillah, warra isumaa jecha soommanee salaatu nu haa taasisu. Jaalala nabii onnee teenya gathaanaf. Zamana maqaan nabii lafa guute ka jaalalti duba maal taateette ayyoon? Zamana maqaan nabii lafa guute ka jaalalti onnee gadi hin buuneette duba. Akkas hin taanu. Jaalalti isaa onnee gabbuunaan sunnaan isaa calaqqisuu qaba. Baarakallahu fiikum. Kanaaf obboleeyyan akhiraa, barana sin dabrin halqaan quraanaa kana gaa obboleessa kiyya. Tartiibni quraanaa barana sin dabrin. Ganda keessatti gurmaawaa, halqaa quraanaa akka walii aantanitti gurmaawaatii obboleeyyan kiyya khayrii hojjedha. Qur'aana qaraa. Yoo ramadaanan qara'ii yoom quraana qara'uu deemta? Yoo ramadaana Rabbi irraa araaraman harkati yoom harkachuu deemta? Yoo ramadaanan toobbatii yaa obboleessa kiyya yoom toobbachuu deemta? Yoo ramadaana du'aa'ii ta'e duba qeebaltiisiin harkatii yoom harkachuu deemta? Sa'aan amma jirru sa'a Rabbiin du'aa'ii namaaf qeebalu bor obboleeyyan kiyya. Afaan hidha ooltanii Rabbiin nuu waywaadha. Carraa cufame hunda Rabbi haa banu duba. Mee aamiin naa jedhi. Carraa shabaaba keenya cufame hunda Rabbi ulaarraa haasaaku. لا يفوتنك ألف سنة في اليوم والليلة. Sunnaa 1000 halkan tokkoo fi guyyaa tokko keessa dalaguun sin dabrin duba. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Maaliif arrabni kee goggoga osoo sun jirtu? لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. جامع تكنا جلا. كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Arrabni keen goggogin, arrabni keen goggogin, sagantaan akkanaa sin dabrin, sagantaan Rabbi itti zakkaran sin dabrin, sagantaa Rabbi itti zakkaran godhadhaa. Halkan akkanumatti hin tattaa'ina, sagantaa Quraanatti qara'an godhadhaa, isin dabrin. Obboleeyyan akhiraa, yeroon tun ni deemti. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، ولا يفوتنك هذا الفضل العظيم، سنة الله جل وعلا. خير دلغن تلعول ربين سنيف تلعول قن إسن دبرين إن دما دبا ساعة الليل، ساعان قلتي حلقني ربي سبحانه وتعالى قبرتش غيا سجير خنين خني إني نخلتو خنوف قبرتش غيا سجير خنقرتي أرارا من الرابر باد خنين إساف أرارا قبرتش غيا سجير خن توبان الرابر باد خنين أن يسك عبالو يا ربي سبحانه وتعالى نجي رنجتو دبا بلي صغي. الله أكبر، الله أكبر. خناف بلي سنكيا والروان دقيت فيدم ربي نها تايسو أنا في سن كان الرئيس ربي هاك عبالو يا غوتو mukaa isin dhaabbatu Rabbi isin irraa buqqisu, mukaa isin dhaabbatu Rabbi isin irraa buqqisu. Adabaa wal daba Rabbi nurraa haa qabu, adabaa wal daba Rabbi nurraa haa qabu. Qabeenya kee harka diinaa seene Rabbi si haa baas, qabeenya kee harka diinaa seene Rabbi si haa baas, qabeenya kee harka diinaa seene Rabbi haa baas, nama kee harka diinaa seene Rabbi haa baas, nama kee harka diinaa seene Rabbi haa baas. Ramadaana kana Rabbi nurraa haa qeeba, yaa Rabbi Ramadaana kana nurraa qeeba. Warra afaanidhaa oolee Ramadaana dhabe yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, ummata kana umrii isaanii naa dheeree. Yaa Rabbi, shabaaba keenya naatti araaram, shabaaba nurraa dhume yaa Rabbi nutti araaram, shamarran nurraa dhume yaa Rabbi nutti araaram, haawwan nurraa dhume yaa Rabbi nutti araaram. Yaa Rabbi, qabrii isaanii bal'isiif, yaa Rabbi, qabrii isaanii bal'isiif. الله تعالى أعلم بالصواب وإليه المرجع المعاب، بالله التوفيق، وآخر دعوتنا الحمد لله والسلام.